gadi baasee mana sanseen na baasee gadi baasee summa kootu gadi baay'ee iseentu jedhaa dhageettu as singaltu na bira seenti singaltu bakka mana keeyyuu seeteen teettu anaa jiru gibbii kana keessan teettu kootu meeshiti intala namaa kootu ati eessa illee jitu haala baasee akka sanaan kooka mana namaa kale ati moofi jala irraan callisiin ati illee yoo shin si dhoofte dhaawudhuma qabda deemii eegalaan jettutti uffata kiyya guurradheetan deemana naa eessa kireessee deemta ataaraadhaan eessa beektaa eessa deemta eessatti deemuu fa'a hanga mana naa kireessuun niin deemaree malee eessatti deemtami eessa beektaati niin deema gaa khalaat harma rabbiin kiyya na baase haajee kootu na baasi gaa akka sanaan anaa jaartii abdiitii siin jee kilmaadha jaartii lamaan maa barbaaddaati kanas holgalishii maa barbaaddiisii holgalishii dhiisti kanas qullaa lafa siyaasaan kanaa si baasan way koon na baasi haa uffata kan keessa Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam hordoftoota fi kabajamtoota keenyaa jirtu baga jiraattan bakka isin jirtan hunda nageenya jiraatu fayyaa keessanii nagaa keessanii isiniin jecha wanti isin qabadhee dhufe maali yoo jettanii abdiin mucayyoo wayii fideetu obboleetti kooti jedhee akkuma isin argitaniin illee viidiyoo dhumarratti arge jechuudha. Naaf ishillee waliin barsiisne ani mannaan hojiidhaa dhufu reefuman hojiidhaa dhufa. Ishiin saalaa kana teessee tubboochi jechuudha. Maal taate jennaan na saalfattee ootuma waan tokko illee natti hin dubbanne gadi baatee xiqquma natti dubbatte jechuudha. Maal taate jennaan akkasitti na tumtee magartuutu na tume jette achiin anis baqa xiqqoo sossobeetanii ishiin bira darbee ol seene jechuudha. Ishiin immoo saalaa kanarraa kaatee tun saalfatte natti fakkaata. Darajaa sanarra ol baatee teessi jechuudha. Kaameraa kan dhoksadheetanii maal taatee jedhee asitti waamee ishee gaafadha. Waan ishiin taate natti himtu jechuudha. Yoo nama obboleettii isaa ta'es wanti ishee galchu hin jiru maaliif abdiin keessummaa taate obboleettii isaas yoo taate abbuma barbaade yoo taate mana isaatti fidee mana kennee fi maaltu ishee galchee jechuudha. Isheen wayi jaartii isaan taane wayi ishiin illee obboleettii isaan taane haadha isaan taane isaa qixaaxuu hin dandeessu jechuudha. Inni eenyu fidde jechuun hin dandeessu abbaa barbaade mana isaa fidachuuf inni mirga qaba jechuudha. Keessummaa isaa akkana gochuu hin qabdu jechuudha. Keessummaa isaa utuma ta'e illee kabajuu fi qabdi malee akkuma isa gootu kana keessummaa isaas gochuu hin qabdu jechuudha. Namitti numti kuni tuffiidhuma keenya moo tuffii abdiiti moo maal nurraa feesi akkamitti keessummaa namaa akkasitti gabbaastee alatti boolchiste akkamitti reebdi isiniin jedha akkasin isiniin jedha mucattiin illee haaraadha natti fakkaatti nan deema jetti biyyas waan beektu natti hin fakkaanne ani immoo asitti waameetan sossobeetanii hin deeminiiti taa'ii abdiin illee naa dhufe bakka barbaade deemuu dandeessaa bakka barbaade isaa geessunni ammasiif illee yoo barbaadde na bira taa'i jedhanii amma kaameraa kiyya dhoksadee deeme ishee waamee dhufe. Kootu maal taate ala teessee boochi maaltu si boochi saree alatti halas maal si goote meeshaa maal si irraa qabdee si tumte. Lana arraa yaani na tumu jirti deemii ona bareetti abdiitii yennaan deemii naan jettee na boochifte. Eessa deemisiin jette eessa deemisiin jette si eenyu si fide abdii si fide miti. Deemii nurraa halas naan jettee na boochifte. Kootu bakka seenii asumaan taalaan. Kootu seenii Asumaan taalaan. intaa'ini Asumaan taa. Wallahi ukhti ziyya asumaan taa. maal si goote ishiin amma si Deemii naan jettee amma eessa deemisiin jette. deema hayoo fadhe mana naaf kireessa. Ojartarsa kiyya guradhatin karaa siraa deemaan. ishiin manarraa bayisiin jette. Bahii mana kiyyarraa naan jettee naan lolte. Inni abdiin mana jiru sitti dubbattee isheen otoo ishiin jirtu abdiin jiru si fide. Abdiin na fideen obboleetti abdiitii yennaani deemii obboleetti abdii hin beeku jettee na tumteen. Haya caaltu teenyamee dhugaa rabbii sanii yoo rabbii yoo beekte ishii sana jaartii abdiiti moo jaartii abdiitii miti. Ishiin jaartii abdii miti. Kana boochiftee yaani eenyu maal jechuudha. Ishiin jaartii abdii miti jaartii abdiillee miti abdiillee giddiidhaan manarraa baastee waan tokko si gochuu hin dandeessu otoo namni mana kana jiru waan tokko si hin gootu na biratti ati immoo mana kanaan baatu otuma hin du'eeyyuu mana kanaan baatu amma abdiin dhufutti abdiin yoo dhufe bakka barbaade isaa geessu malee otoo nanas jiru dhiistee hin deemtu meeshaa kellee wanti sitti kennu hin jiru garri hidhattullee hin jiru. Deemii naan jettee na boochiftee. Ishiin eenyu kan mana ishiin mana ishee miti eenyu ishiin kan si deemsisu eessa deemta hin deemtu bakka tokkoyyuu hin deemtu ati. Nin deema gaa maaliin godhee gaa deemii jettee uleen na tumtee. Mana ishee miti ishiin mana ishee miti mana ishee miti manni kun mana abdiiti malee mana kan ishee miti ishiin yoo barbaade deemuu dandeessi ishiin waan tokko mana kana keessaan qabdu ishiin jaartii ajjii miti obboleettii ajjii miti ati obboleettii ajjiiti mi abdiiti mi obboleettii abdii miti ishiin jaartii abdiis miti. Waan tokko walirraa maal qaban. deemnaan jettee na tumuu dandeessira na daddarbitee uleen na dhooytee na kabaltee maal jechuudha. Ishiin naaftati ishiin obboleettiin abdii dhuftee bakka mana kana galuu hin danda'u jetteetu si tumti sitti kaati malee ati immoo jala irraan callisiin ati illee yoo si dhoofte dhaawudhuma qabda. Deemii eegalaan jettutti uffata kiyya guurradheetan deemana naa kireessee. Eessa deemta ataaraadhaan Maan deema gaa eessa maaliin beektaa eessa godhattee deemta eessatti deemuu fa'a. hanga mana naa kireessuun niin deemaree malee. Eessatti deemtami eessa beektaati. Niin deema gaa khalaat harma rabbiin kiyya na baasee hin deema.
أتبديت بالبلت إمتى أكشينا كنا سكوت كنا تمتى اتنمني التنمني ايوه اتنمني وانت كيتنمني ابديتين التنمني متي خلاص bakka tokkoon amma abdiin dhufu bakka tokkoon dhaattu yoo barbaade obboleettii isaa miti jaartii isaatiyyuu jenneetu funyaacha qabnee mana kana keessa ishii deemsisna aniifatillee manni kun mana abdiiti mana keeti jechuudha manni abdii mana keeti kalaas kanaan booda mana keeti waan tokko si gochuu hin dandeessu ani biratti waan tokko si tuquu hin dandeessu tamaam deemii eeganaan jettetti maaliin godhuu danda'a hin deemtu manni kun mana keeti siin jedhame eessa deemta otoo nan du'eeyyuu hin deemtu siin jedhe abdiin innaa dhufe akkasi fidetti bakka barbaade si geessa malee bakka tokko hin deemtaati. Akkan abdiin maaliif si fidaa jettee uleen gisee na tumtee hay akkan abdiin obboleettii isaatii an obboleettii abdiitii giseen jeetti khalaas as gabbooytee hayyee obboleettii abdiiti ni hayyee khalaas deemii jettee uleen na tumte maxeetiin deema khalaas. Ati bakka deemtu hin jiru siin jedhe sitti mimi bakka deemtu hin jiru. Ni deema jettaati. Maal godheettaa mucaa namaatiin. Maal si Kan dura tumtee deemte sitti xiqqaate. Ati sitti xiqqaateen siin jedhe. Ati mana kana keessaa maal qabda kan itti kaatu? Manni kun kan keenya. Obboleettii abdiiti akkamitti maashii wallaalate maashiin beektutti gaata? obboleettii abdiiti. Ayyoo obboleettii abdiiti. Eessa beektaa keessi obboleettii abdiiti? Nan beeka akka obboleettii abdii taate. Obboleettii abdii dhiisi jaartii abdiillee otoo dhufte mana kana keessaa baasuu hin dandeessu. Maramarsiiste akkasii. Singalchu maramarsiisee dhiise singalchu. Mana kanaanatu mana abdii ana aangootti qaba namni na gaafatu hin jiru siyyuu singalchu waa'ee mana. Situ aangootti qaba. Jedhaanii jiru. Inni kootu gaasitu intala namaati baasi gadi. Koo gabbee kootu. Raajaa kun dorgiin jedhama. Harka kee kanaan hin tuqin. Hin tuqin mucatti namaa. Qooyati maalisiiti waanta singalchu. Singalchu obboleettiin abdii obboleetti kiyya. Situ gadi baamanii wanti ishee gadi baastu hin jiru. Ana baha. Situ baama. Mana baasna hagaadha. Na jala agoodhaan surraa dhimma qabuun dhimma maalirraa qabdi? Dhimma maalirraa qabdi? Dhimma narraan qabdu hacaaltu irraa maal qabdan? Akkuma nama wal beekuu guyyaa wal beekna akkamitti keessummaa abdii akkana gootati? Keessummaa abdii mataarratti deemaa mataarratti deemini. Mataarratti deemini. Namni dhimma irraa qabu kabajaa siif qabaa waan biraas hin jechuun barbaadu namni hin barbaadu talatan. Maal barbaadettaan obboleetti abdiitiin obboleetti abdiitiin maal irraa na barbaadettaan? Maal irraa na barbaadu? Hin deemtare feestaana kan keessii qopheessee jira huccuu ta'e kootu feestaana maanii hin baanan. Caaltuu loo samahti ani ittiin dubbattiree caaltu maal balleessiteen? Kan keessii qopheessu Ana obboleettii jira. eessa geessa? Ana bara obboleettiin abdii. ati moo obboleettii abdii taate jinni abdii ati maal jettee fudhatte amma intalatan Obboleettii abdiiti. intalti obboleettii abdiitii miti caaltuu Maali abdiiti re? Maali abdii? jaartii isaati Baga jaartii Eegaan khalaas duraanii bahaa jeetiin keenya amma hin ba'u. ati jidduu bahini eessatti ba'a? Wanta hin galchu. ati waan kana keessan seenii nu jidduu bahi nutu fixata kalaas ati bahi Ati yoo barbaadde mana kana gadi ba'i shanxaa kee gadi harkisee sii baasa ishee mana namaa mana hin baatu. Ati maal shaantaa kiyya ka harkisee mana kanaa baasu banaa hin dhufullee hin danda'u namni shaantaa kiyya harkisee mana kanaa baasu abadan hin jiru yoo ofii kiyyaa barbaadee deeme malee namni mana kanaa baasu hin jiru. Duraanii deemati kanaan dhufte duraanii baan jee na baaftaan. Koottu hin baatu. Ansitu na ajaa'ibsiisaa jira iyyuu bara. Akkamitti hin baane hin ba'u isa na baaftaan akkasuma amma eessatti hin baan hin ba'u duraanii barbaadde bakka dhufte deebi'ee na galchaan. siin baasa malee hin ba'u mana obboleessa kiyyaati. Kana baasu hin jiru manaa baanillee yaadin. Ayisaa tasaanaa is kana baatu hin jiru. Hin baasa si baasa si baasa hin baasa. Akka mana Hin ba'u ani biraan hin baan. Kottu. amadanii nan Gadi baasee mana san seente. Na baasa na tasaanaa. Simanni maal? Kootu gadi bahi. Hin seentu jedhaa bara dhageettu ati caalii Singalchu na bira seenti singalchu bakka mana keeyyuu seentee teettu anaa jiru gidbii kana keessan teettu. kootu meeshiitti intala namaa. Kootu ati eessa ol deemtitu Honna baasa akka saanaa hookaa. mana namaa. Haati dhalaadha honna baasa kaa. Kootu gabba intalaa. Eessatti baasta? Gabbeessitu baasii. Caaltu waan dhimma sirraan qabu bari intalarraa dhimma qabaa. Dhimma maalirraa qabu? jedhee bari intalarraa. Dhimma maalirraa qabu? Waliin nubbusii anaafatti waliin siinillee waliin bu'uun barbaadu waan biraas hin jechuun barbaadu. Namni an barbaadu intalarraa. Maalirraa barbaadu? Akkasiin as keessa jiraatu hin barbaadu. Ati eenyu kan dhoowwitu? Eenyati? Ani akkasiin as keessa teetu hin barbaadu. Anaa jiru intalti sun akka mana kana keessa teetu hin barbaadu. Hin barbaadu? Baay'ee reekotoota kee haradhuuti. Eessa abbaa? Bakka barbaaddetti. Maaliif baay'isii baasaa? Qabeessuma dhuftee nu baxabbaxuuf qophooyte intalti
ija mixmixaan dhiqatte tun tataarumti tun as keessa bubbullaan mana jiruun wargiti tun. Haa kan taatu miti sii kan ta'u ba. Sii kan ta'u mi. Anka ta'u baadhee ati nu jidduu bahi caaltu loosa. Sii ta'u hin teessa mana as mana abdii keessa teessa. Sii ta'u baate deemte. Ati ana tarka sirra qabaa jira. Tamaam akka abdii koo go'aa jirtu. Kana obboleettii isaas godhaa jirta. Maaliif akka jaartii ajjii godhe san argitemi sillee foolisa sitti fide akkas gochuu wallaalu. Kasanii amma yoo kabajaa keetiin obboleettii abdiillee yoo kabajaa keetiin teesse kabajaan taa'e. Obboleettii abdiin jedhin obboleettii abdiitillee miti waan firayyuu waltuun dhiyaatan fira waliin qabaachuu yoo miti biyya tokkoo yoo miti akkanarraa beeksisaati. Amma na dhiisati. Inni sin ilaallatu. Ani intala tana mana kanaa baasuu barbaada. Eessatti baasta? Intala waliin haa dubbadhu na dhiisi na usa mahtimaa. Maal waliin dubbatta kan duratti mitayyuu sigaa? Maal caaltu irraa barbaadda? Hin boo mana kanaa hin bo'uudha. Kootu. Hin boo hayya dhufe hin bo'ure. Maal ilaallaa? Akka sanaan jaartii abdiitii anaa jaartii abdiitii. Caaltu si kabajaa jira. La anaa jaartii abdiitii maasii anaa jaartii abdiitii. Hajee kootu na baasii akka sanaan anaa jaartii abdiitii siin jee kilmaadha. Jaartii lamaan Maal barbaaddaati? Kanas olgalishii. Maal barbaaddiisi? Olgalishii dhiisti kanas. Kullaa lafa siyaasa kanaa si baasan. Way hoonna baasi haa. Uffata kan keessa. Hoonna baasi haa. Dhiisi jalata. Manni kun xiyyaa kan biraa ta'e manni kun xiyyaa. Yoom dhuftee mana kan keessa. Arrabootatti manni kun Siin jedhan tuqina akkaan. Tuqina akkaan. Mijaan tun jaartii abdiitii amma booda murteeffachuu qabda. Baalageen eessaan hunduu. Wanta qonna gootu jirta wanta qonna gootu jirta. Deema tachi. Kabajaa keetiiti malee hagaan Kabaji makootii fuudhee. Maal raafate yaanii ati? Barbaada xiyya qabdaati. Dhiisa torgal. Barbaada xiyya qabdaati. Garii ta'a. Hayyee hoonna qabsa haa. Baalagee ana sirraa dalaga gisee caaltu waa mana kana ooltii miti sa'aatii 20 Haa intas jala jallisnaan sa mana maal na seete. intallaan hin jedhiin tani baraati. Maal na seete jala Ati jallisnaan. dhiiraaree yoo siin jettoo. Maal na raa qabdaan ati? Wanti kana gootu barsa kan jirtu. Nama jala seentee dhaabatu. Wanti takka qabu. Nama jala hin dhaabbannee ni nama jala hin dhaabbannee. Qaanfadhu haa xiqqishallee saalfadhu haa. Namni saalfadhu. Maaltu nama jiraa fadhatu Mucayyoo namaan tuqin. Wani kabalchiiftee warra. Qaanfadhu namni qaanfatu. Haa isiin mana irraa barbaaddi. Teegaa jaartii abdii maal ta'e kan biraa laalta. Jaartii abdii ta'e hin jedhin na dura. Teetiin jira kan biraa laalta ayyee. Hoggaa na gaafadhu. Nama jala dhaabattee hin dubbatiin gadi bututtuu ta'e si qabee booraan gadi bahee kootu. Bututtuuti jaha. Haa hoddartu makiyyaa naa baasiree. Si baasee jira Wanni kun furgurtee bakka xiyyaa bar. keetii. Bakka xiyyee. Manni kan keetiidha. Manni xiyyee. Dubbiin an jedhe deemteetuma afaan isiirraa naa bahaa jirti. Isatu edaa ajjeesi jedhee magaltu ajjeesi jedhee mana kana si galcha miti. Caaltootillee ragaa naa ta'e. Waan isin jetti kana. Maal ragaa seerraa caaltuun? Ragaa naa ajjeesisiisuuf mana fideree anaa jiru bahu. Inni obboleettii isaa jaartii isaa bara kana fiduuf mirga isaati. Hakkisa malee. Anaa jiru qalaan takka mana kan keessa dhufee jiraatu hin dandeenye. Mana sii dhiisee bahee mi abdiin amma namatti fidate obboleettii isaa taate jaartii isaa taate ani hin beeku kabajaadhaan gadhiisii fi beekaa tolumaan. Tolumaan mana namaa irraa jireenya namaan jiraatan jireenya keessan jiraadha jireenya namaa keessan seenii wanni asiin jedhu bichaa ragaa naa ta'e. Seenee kan jireenya namaa keessa seenaa jirtu inni diiwaana kennee fi bahee atas jirtaame maaltu matachi si geessime butee. Baala mana kana bu'uuf deemu ana jiraataa fi si jiraataa waliin ilaale kana bichaa si otoo kabajaa qabaatte waan biraa. Ati otoo kabajaa qabaatte otoo kabajaa qabaatte tun dubbattu keessummaa abdiitti silaan kabajaaf malee. Hin deemini haa kana hin deemu bar. Dhala akka fi firaan ta'e dhala akka fi firaa dhorka malee. Manni xiyyaan xiyyaadha. Laa haa kaaree halas. Dhiisa ol galetti. Kottu ol seena. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa kunoo waan ta'e argitanii jirtanii mucattiin miskiinittii oomaan beektu jettee tumtee mana kana keessaa baasuuf deemtiyyuu ishiin immoo ala kana teessee boochii akka miskiinaa jechuudha keessummaa abdiitii obboleettii kiyya je'etti nas fidee mana kiyya je'eef mana isaatti fidatee ishiin immoo gadi baastee boochisti jechuudha. Viidiyoo kana kan hin waraabeef raagaa naa ta'a je'eenii waan hordoftaniif galatooma ulfaadha kabajamaa hanga viidiyoo biraatti walitti deemtu nagaan naa tura.